Humni nageenyaa fi callisaa waloo ayyaanni irreechaa nagaan akka kabajamuuf qophii barbaachisu xumuruusaa beekse gabaasichi kan tajaajila oduu Itoophiyaatii Kuma Eebalaayitu dhiyeessa. Humni nageenyaa fi callisaa waloo ayyaana irreechaa nagaan kabajamee akka xumuramuuf qophii taasifame irratti abbootii gadaa fi haadholii siinqee wajjin marii taasiseera. Abbootiin gadaa maricha irratti hirmaatan ayyaanni irreechaa kan nagaa, kan jaalalaa, kan araaraa fi kan dhiifamaa waan ta'eef uummanni Itoophiyaa hunduu tokkummaan akka kabaju waamicha dhiyeessaniiru. Ayyaanicha boreessuu kan danda'an mallattoolee fi uffannaa paartilee siyaasaa, wantoota qara qaban sirboota paartilee siyaasaa tokko leellisaa tokko arrabsa. Dhageessisuun akka hin danda'amne ibsaniiru. Qaamoleen dhorkaalee kaa'aman kan dhiisanii argaman irratti humni nageenyaa fi callisaa tarkaanfii akka fudhatanis waamicha dhiyeessaniiru. Irreessi jaalala ta'uusaa, haraara ta'uusaa, nagaa fi obbolummaa, turizimiillee akkasuma hambaa Oromoo irra darbee hambaa Afrikaaf addunyaaf akka ta'ullee kan uummata keenya hubachiisaa jirra. Aadaa fi duudhaa Oromoo, safuu Oromoo keessatti namni gara irreensaa dhufu meeshaa ulfoo qabatee dhufa. Marga jiidhaa qabatee dhufa. Sammuuma isaatti malma isaatti ennaa bu'u haraara qabatee ba'a. Haraarri immoo kan Waaqni jaalatu, kan dacheen kun jaalatu, namni dachee kanarra jiraatu immoo kan itti gammadee keessa jiraatu. Sammuu boqonnaadha jechuudha kan irreensi qabu. Uummanni waa'ee irreensaa yoo dhaqu waraqaa eenyummaa isa calqabaa ganda isaarraa fudhatee biiroo aadaa fi turizimii sadarkaa aanaarra jirurraallee eeyyama fudhatee karaa kanaan nagaan bahee akka nagaan dhufu kallattiin kaa'amee jira. Irreensi sun duudhaaf safuusaa kan qabatu yoo nageenya jiraate. Yoo nageenya jiraate itti gadda jechuudha. Galata isaa sangalfatutti itti gadda jechuudha. Alaabaan federaalaa haa ta'u, alaabaa naannolee haa ta'u, alaabaa naannoo kamiyyuu jila kanarratti argamu jennee sirriitti kallattii goonee jirra. Wancuu kana fakkaatullee wancuu alaabaa paartii siyaasaa kamiyyuu kan fakkaatu uffatuunillee akka dhorkaa ta'e waan qara qabullee qabatanii seenuun akka hin danda'amu. Sabni keenya ka fagoo dhufu, ka dhihoo dhufu wantoota ayyaana kanaa barbaachisu. Waan ayyaana kana midhaaksu malee waan ayyaana kana fokkisu tokkollee sabni keenya akka qabatee hin dhufne dhaamsa akka abbootii gadaa dabarsuu barbaadna. Haadholiin siinqee gama isaaniitiin ayyaanni irreechaa ayyaana ergaan nagaa irratti darbu kan araaraa fi dhiifamaan kan ittiin ce'anidha. Waan ta'eef sabaa fi sablammoota hunduu wajjin kabajuun irreechaa fakkeenyaa mul'istuu tokkummaa akka ta'e agarsiisuun akka barbaachisu himaniiru. Irreessi nagaa, irreessi araaraa, irreessi irree. Irreessi gammachuu ootaa laalaa nu wajjiin irreeffadhaa nama hundaaf hunga'a. Kanaaf rakkina tokko malee gammachuun waliin baanee waliin haa gallu. Biitti teenya biyya nagaa nu haa taatu, biyya tokkummaa nu haa taatu, sirni keenya sirni gadaa hawwataa fi hammataadha. Nu namuun dhiibnu, namuun darbinu ofitti qabna. Hawwanneet hammanneet wajjin hin jiraanne sabaaf sabmoota hundumaanuu obboleen keenya waliin haa kabajannu. Koomishinarii Poolisii Federaala Itoophiyaa Jeneraal Dammallaash Gabra Mikaa'el yeroo dhuma kan akka dubbatanitti qaamni callisaa fi tasgabbii nageenya Itoophiyaa mirkaneessuuf xiyyeeffannoo addaa kennee uummata wajjin tumsaan hojjechaa akka jiru dubbataniiru. Ayyaanichi nagaan jalqabame nagaan akka xumuramuuf qophiin barbaachisaa taasifame gara hojiitti seenamuu isaas mirkaneessaniiru. Salaam ittiinaggaq asfalaagiyuun zigijjiitti carrisuun silaachuun iyyasarraan yaallamu. Nagaan akka kabajamuuf qophii barbaachisaa taasisuun hojjechaa jirra. Kanaafis qaamoleen callisaaf nageenya waloo akka biyyaatti nageenya tasgabbeessuuf hojiin hojjetu akkuma jirutti ta'ee ayyaanni irreechaas nagaan akka kabajamuuf uummattoota Oromoo Itoophiyaa hunda wajjin keessaayyuu haadholii siinqeef abbootii gadaa wajjin tumsaan qaamolee mootummaa naannoo Oromiyaa dhimmichi ilaallatu wajjin ayyaanichi nagaan akka xumuramuuf tattaaffii ni taasifna. Baaluma salaam dikabbar hulluun xalata naragaalan. Ayyaanicha irratti sabaa fi sablammoon akkasumas turistoonni adda addaa kan hirmaatan waan ta'eef kana xiyyeeffannoo keessa galchuun jala bultii kaasee hanga xumuramutti abbootii gadaa fi haadholii siinqee wajjin tumsaan akka hojjetamus koomishinarichi himaniiru. Poolisii Federaala Itoophiyaatti kabajamoo koomishinar itti aanaa
أججك أجيل شوالي قلا إتسايكا جنرال ملاكو فانتاقم إيسانيتين عيانيشي نغان كبجمي أكت أمورموف عمولين بربادين أكو مجرانيتي ركولي أمون حالا عيانيشي تين كبجم بوري سوفك عمولين فيدان أكت جرانو بچونيس برباتي سادة جدانيرو كايوك عمولي بديكنا جلا فشليسون هجيلين أجتمن جماني أكت فنهماني عياني إريتشا كرا إلال چسياسا كميو إرابيلي ستاي أكت كبجموف أبوتي قدافي هادولي سنكي إرق قاصر نتچا ايگه دبرسون اكسمس او جماعتفي اوفنا سر نتچا اكس سويرتي گاي اكبان قافتنيرو گنا بتيگدا مگربت باالماي مگرت الباچو مني ماري ابوتي گدا ايانيچ ايرتي وانتو تمولچو دندو جدني كان ايمن ملي يسانين الا قمارا وچون امبرباچس كان ايانيچ ولين ول ان لالني ملتون كميو مولچو انكبان من مهنت بالكتوش التايو يكبو أيان نكوني أيان ملكي أيان تكما أيان أرارا أيان غارينو هاتاو